Akkuma beekamu Saartuu Sharafiin jedhama. An garuu bakka tana hin beeku, bakki tun Taariir jettanii isa? Taariir, Taariir. Haaya, an waniin as dhufeef duraan dursee aadaa tiyya mul'isuufin dhufee. Kunoo. Illee subscribe godhadhaa, follow illee godhadhaa. Page isaanii hunda illee ilaaladha. Ingiliffan beena, Ingiliffan hiikaa. Page isaanii hunda ilaaladha. Uummata Araba Oromoo taatan hundi page isaanii ilaalaa. Ijoolleen tun waan gaarii dhiyeessu jirti. Akka daawwattanii waan idaboota illee waan bareedu isin qopheessanii akka daawwattanii abjuun isin gaafadha. Galatoomaa hundi keessa. Jettu amma haa cabsaa seenuu kun maatiin isaa hayyamtee jirti, akkamitti cabsaa seenee isin jetti? Cabsaan ulaagaa qaba. Cabsaan akkamatti kaa'amee seenamu. Ok, galatoomaadha. Maqaan kiyya akkuma beekamu Saartuu Sharafiin jedhama. An garuu bakka tana hin beeku, bakki tun Taariir jettanii isa? Taariir, Taariir. Haaya, an waniin as dhufeef duraan dursee aadaa tiyya mul'isuufin dhufee. Akkasitti kun qalamshiisha, kun qimmijjaadha. Akkasumatti aadaa tiyya calaqqifachuu dhufee. Kunoo mukachaadha. Kun Waan ajaa'ibas ta'u, Saartuu jechuun nama gaafa biyyatti mee qoy aboo, Saartuu sanan explain godhu fedha. Saartuu jechuun nama biyyatti gaafa biyya jirru agarsiisa adda addaadhaa kan gara aartiitiin akka malee hojii dalaguu turre keessaa isii takka. Still har'allee hojii jirra, ganallee hojii jirra. Rabbi wajjin haa tursu isin ja'a, hiriyaa ijoollummaa jechuunis akkanumaan hin dabarfadhaa, bakkuma hedduu waliin geenya. Ni deemna kaammallee, inshallah, fuulduras. Odaa Bultum. Fayyaan dawana, Odaa Bultum Kaayiroon jiru. Kaayiroo Taariir faa bakka bashannanaa bakka hedduu deemna. Okay, ammaan tana Taariir jirra, daawwannaa biyya Masrii jalqaba irraan tana kaanee eessa jirra? Taariir jechuun iddoo teessoo mootummoota biyya Masriiti. Taariir jirra. Taariir kuni bakka seenaa qabdu. Hiriira nagaatii fi waan adda addaa asii ba'anii soo nuti illee har'aan tana dura asirraa eegallee jirra. Akkanatti uffannee babbareennee akka deemnee aadaa teenya illee namatti agarsiisaa. Akkasumatti biyya keessa jiru tanallee daawwannee qilleensa bareedaa unachaa akkasii deemnu tanuu gootee mana uffata aadaa Meetii Jamaama. Jamaama. Ishillee asumaan galatoonfachuu barbaanna. Meetii Jamaama. Meetiin Jamaamaadha duuba akkuma maqaa isiidhaati, maqaa isiidhaa hoggaan jiru wallistuu beekamtuudha turte akkuma namuu beeku. Arraan tana immoo yoom wallee qofaa jettee biyya namaa kana keessatti uffatoota adda addaa, uffata aadaadha. Mee makiinaa bareedduu dhiisi. Haalaan dhiisi. Akkasaniiti uffata aadaadha akkatti faayamnee sababa eenyuutiin? Sababa Meetii Jamaamaatiin. Kophee irraa kaasii haga gubbatti. Marxoo aadaa Harargee yoo barbaadde, aadaa Shawaa yoo barbaaddan, aadaa Wallootti yoo barbaaddan. Keessaafuu laalmee mucaa kana. Buskuta. Akkuma agartanii uffanni nan qabu uffata aadaa Wallooti. Bakki nuti jirrus Taariir yoo feetanis akkasuma Nooventil bakka jaamtutti argamna. Wanni isin hin jiru fedhu dubbii tanarratti namni hedduu hedduu takka galatoonfadhu Meetii Jamaamaa. Daawwannaa itti aanu kan itti aanu piraamiid biyya Masrii daawwachuuf deemnaa, uffata aadaatiin akkanuma miidha. Daawwannaa itti aanu piraamiid biyya Masrii daawwachuuf deemnaa, nu eeggadhaadha. Toorarannoo eeggadhaadha. Jalqaba kan yeroo duraatti Taariir daawwannee kan itti aanu piraamiidii ta'a, nu hordofaa, nu faana turaadha. Biyya keessa jiru isin barsiifna. Yaa yoon piraamiidii qofaa bikka hundattuu ganaa bashannanaaf hojii deemuu dandeenya. Yaa nama akkaan kabajamaa fi jaalatamaa obbo Bakrii hedduu galatoonfachuu barbaanna. Just isa jechuun we don't know how to explain. Isa jechuun nuuf akka abbaatii, akka obboleessaati, akka haadhaati gama artii. Kunoo. Illee subscribe godhadhaa, follow illee godhadhaa. Page isaanii hunda illee ilaaladha. Ingiliffan beena, Ingiliffan hiikaa. Page isaanii hunda ilaaladha. Uummata Araba Oromoo taatan hundi page isaanii ilaalaa. Ijoolleen tun waan gaarii dhiyeessu jirti. Akka daawwattanii waan idaboota illee waan bareedu isin qopheessanii akka daawwattanii abjuun isin gaafadha. Galatoomaa hundi keessanii. Hedduu galatoomatillee yoom kana qofa, the big of our now manager. Vine. Always don't forget to subscribe Charger Vine. Charger Vine is one of the entertaining YouTube channel which is currently open and on running in Cairo. Bifikee bifa birra kottu shegee Wallaggaa, Inifa dukkanarra kottu shegee Wallaggaa, Ansi yaadee tan dhufee kottu shegee Wallaggaa, Si arguudhaaf alaaga kottu shegee Wallaggaa. Kottu shaggee Wallaggaa yashee kaarroon kan tumaa kosiin argaa har'uma kosiin argaa har'uma yashee kaarroon kan tumaa jalalli keedamuma jalalli keedamuma yashee kaarroon kan tumaa kosiin argaa har'uma. Meeqoqqobbeen mormaan shamarree kun maramii lafumaan meeqoqqobbeen shakaaruu basakaa meeqoqqobbeen kan keechaatti waaqa meeqoqqobbee meeqoqqob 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 meeqoqqobbee meeqoqqob. في بوتة، بوتة دي تقريبا يعني عبارة عن البنت والولد يتفقوا مع بعض ويروح مع بعض لحد ما الاهل يوافقوا، يعني اقبال الاهل يوافقوا كذا، دي برضه عادة من عندنا. وفي العادة الثانية العادي ممكن اروح اطلب اهل البنت من اهل زوجها، والبنت موافقة مش موافقة راحتها. وده بيفرق يعني بالامكانيات المادية، اللي بيكسر البيت ده بيبقى واثق من قدراته المادية هتخلي الاهل اكيد ما هو البنت موافقة وكله اكيد ما هو موافق. مثلا اما كيس جدته اما خا cabsaa seenuu kun maatiin isaa hayyamtee jirti akkamatti cabsaa seenuu sin jirti. Cabsaan ulaagaa qaba. Cabsaan akkamatti kaa'amee seenamu. Fakkeenyaaf ilmi tokko fuudhaaf manaa bahee yoo intalti sun diddee yookaan warra intala isaanii diddee gurbaan fuudhaa manaa bahee osoo hin fuudhin manatti hin deebi'u. Kanaaf fedhii isaatiin alatti, fedhii intalaatiin alatti, maatiin lamaan qofti, maatiin mucaatiif mucoo qofti, fedhii mucootis moggaa dhisanii, fedhii mucoo dhisanii, gurbaan manaa bahee sun qullaa galuu waan hin taaneef intaluma warra jaalatanii dhaqanii cabsaatti fuudhanii galan. Cabsaan akkasii. اوكي، هو اول ما تقول له كسر البيت ده هو يعني ليه قوانين. انا مش هروح اكسر البيت كده، انا قلت لهم بالعافية، قلت لهم انا عاوز بنتكم، هم بيقولوا لي لا مش هنديك بنتنا، والبنت مش موافقة والولد لسه مش موافق. واحنا عندنا عادة الراجل اللي طلع طلب بيت عشان طلع عشان يتزوج، ولو ما لقاش يعني ما ينفعش يرجع البيت بدون زواج. طالما طلع وقال انا راح اتزوج لازم يتزوج بقى. دي عادة عندنا. مهم بقى ده. كده دلوقتي هم بيسيبوا حرية البنت وحريه الولد. اهل البنت بيتفقوا، اهل البنت واهل الولد بيتفقوا، بيقولوا لازم احنا نكسر العادة ولازم نتزوجوا الناس دول عشان كلام الناس وكده ما يتكلمش علينا. هم بيتفقوا، مش ماخدين حرية الولد ده ولا ده، بس برضه في النهاية هم بيتفقوا، بيخليهم يتفقوا، بيمشوهم كده بقى. المهور او المهر او احنا عندنا الشبكة او ما يقدمه العريس للعروسه بيبقى ازاي عندكم؟ Mahariin maal gosa akkamii isin jaa isin biratti? Yaa, maariin nu biratti ni jira, kennaadha. Maariin kun nu biratti amma akka aadaa Oromootti irra caalatti Oromoon yoo si eebbisillee loon si eebbisaa, loon si kanna loon. Naannoo keenyatti immoo hudduu bunaa yookaan iddoo bunaa gartee ta'a gurguramne ta'a bakka kaayaa qabdu buna yookaan hudduu jimaa ta'a yookaan ammoo loon, gaala, waan akkasiiti. ماري. اوكي، احنا عندنا المهر بتختلف من كل بلد لبلد. في بلد مثلا بتديك كمية مواشي، بقر وكذا، يعني على حسب عدد كبير مثلا. ممكن يديك 50، 20، 30، على حسب كذا. وفي ارض، في مكان ممكن واسره العمل كلها اتكلمت انه خلاص شهر رمضان ده هو افريقي، فكل ليلة عندنا بلد من افريقيا ودولة من افريقيا بيشرفونا هنا، بنعرف كل العادات والتقاليد والمشتركات اللي بيننا وبين هذه الدول. وزي ما حضرتك قلت، وانا باكد على كلام استاذ حسين، ان احنا مشتركين في حاجات كتير جدا. يعني خليني استمتع برقصه تانية من رقصات الفرقة ان شاء الله. توفيق، هتكون معاهم وال join؟ اوكي، هم هيدخلوا. يلا اتفضل. اتفضل. لا، هم هيدخلوا بس. خلاص، اتفضل. اتفضل. سيبها تمام، سيبها. لو عاوز تروح، if you want to join them you can join them. Can join you جنبي. Dhugumba. Muut muut.